waloo gaajenne torba waloo kan saddeetta waloo kan sagla waloo jedhama waloon kun maqaa nama tokkootu maqaa gosaati ilmaan isaadhaa beekamaan warra heebanoodha warra iluudha warra buukoodha warra qaalluudha warra baabboodha warra kaarrayyuudha warra nooleedha warra amboo jedhamani kanaan ammaata naga beekamaadha walla waggaa jedhamegaa jaroota ilmaan saddeettan yookaan saglan yookaan torban waloo jedhama kana jalattis gosoonni biraa yookaan lammiin biraa injira kuma beekamu walloon kuni biyya guddoodha akka ammaatti zoonii 4 of keessaa qabdi zoonii kamisee kan ammaan tana saba Oromoo kan jedhamu daseedha kibba walloo jedhama akkasuma waldaa kaaba walloo jedhama akkasuma immoo soqotaa waagimiraa yookaan ummata qimaantii ummata zoonii addaati zoonii ammaan tana 4 of keessaa qabdi gara aanaa yookaan immoo waradaasa jedhamu gara waradaa 46 ammallee gara 48 tti guddatee jira baay'inni ummata shiidhaa immoo ummata miliyoona 13 oli kaabaan Tigraayitu shii daangessaa lixaan Gojjaamii fi Gondortu shii daangessaa kibbaan Shawaatu shii daangessaa bahaan Affaarii kanaafuu ammaan tanagaa gabaabinatti saba qomoo 8 ta'utu keessa jiraata Oromoon keessa jira Amaari keessa jira Orgobbaan keessa jira Affaar keessa jira Tigreen keessa jira Qimaanti keessa jira Agawuun keessa jira Falaashaan xinnaatus guddatus keessa jira hamma gosoota 8 kanatu keessa jira kanaafuu akkuma dur beekamu dur ammaa tanagaa qiblaa ilmii jedhamtee beekamti akkasuma ammallee inuma jira haa ta'uti ulamaa'in inni guguddaan sunii kana barreeffamee seenaan isaanii barreeffamee nama tokko lama oduun taane ulamaa'ii guguddaa walloon qabdu gara 300 olii kan ta'u barreeffamee jira sunii ulamaa'ii warri bibbeektooti barreessanii jiranii kanaafuu ammaan tanagaa akka kana walloon kun ammaan tanagaa qomoo Oromoo bareentuurraa tokko obboleeyyeen 5 qaba jedhama walloon ammaan tanagaa isa biratti jiille obboleessa jedhama liiban obboleessa jedhama ubo obboleessa jedhama suubba obboleessa jedhama bal'a obboleessa jedhama jahannan ilma kaarrayyuu dullacha jedhaman dullachi sun immoo deebi'ee kaarrayyuutti gala kaarrayyuun kun immoo bareentuutti gala bareentuun kan Oromooti Oromoon kan xabbooti xabboon kan waaqooti akkasitti deemee iran binu battaan binu noobis binu kuush binu haam jedhee akkasiin gala kanaafuu walla waggaa jedhan biyya torban waloo yookaan ammoo 8 waloo jedhamee beekama kana malee hin jiru miti qaayidaa kana malees ni jira biyyi tokko waan beekamtuun qabdi fakkeenyaaf Baalee fi Arsii yoo fudhanne 5 sikkootii fi 7 mandoo jedhama yoo Harar fudhanne immoo 4 qal'oo fi akkasuma Humbannaa fi Ituu yookaan Marawwaa jedhama yoo immoo Shawaa fudhanne Maccaa fi Tuulama jedhama Maccaa fi Tuulamarraa immoo gara Wallaggaa soo baate torban Wallaggaa jedhama gara Ilbbaa Boor yoo deemte saglan Iluu jedhama gara Jimmaa yoo dhaqxe 5 Gibee jedhama kun kan biran jiruu miti asiin gara Booranaa Gujii yoo dhaqxe Boorana keessatti Booranaa lamman sabbuu fi goona bal'aa jedhama sabbuun sadar sabbuu jedhama goona bal'aan kun immoo deebi'ee amma damee 8ti akkasuma Gujii soo dhaqxe sadan Gujii jedhamanii akkasitti damee babal'atanii kana malee hin jiru jechuu oduun taane biyyi tokko kanaan beekamaadha inni biraatis jala ni jira waan beekamu sanii maqaa dhahamaa biyyicha jechuudha malee Oromoo bareentuu qofaa miti kan walloo keessa jiru Oromoon Booranaatis keessa jira bareentuunis keessa jira akkasitti ammaa tanagaa har'a kanagaa fageenya Finfinnee irraa kiiloomeetira 325 magaalaa Kamisee jedhamtu achi jirraa magaalaa bareedduudha.